Rabbiif teettanii sa'a 24. Wanni agartanii duniyaalleen aakiraalleen ilmiillee wanni marti isin jala gad haa teettu bi'idhnillaahi karim. Diinagdeen barakaa qabdu isin jala gad haa teettu. Ilmiin barakaa qabdu isin jala gad haa teettu. Nu maraa warra agartanii ilmii tana baratee barsiisu Rabbi nu haa ta'e. Obbolummatu agartee wal isin jaalachiise, innamal mu'minuuna ikhwatun, mu'mintoonni kataan obboleeyyan yaa Rabbi. Kulliin namaa kuni wal hin beeku. Hayyee, lakkoofsa 5. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Haadha abbaa kiyya jette? Abbaa kiyya Rabbi isaa araaramu du'aa'ii qaba. Hayyee, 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 muraada kee Rabbi sii haa gahu, Rabbi sii haa taayu, sitti haa laaftu amriin duniyaa ta aakiraa idnii Rabbiitiin, quwwaa Rabbiitiin, qudraa Rabbiitiin sii haa laaftu. Waan si yaachise Rabbitti si haa geessu. Ta diinaa taatuu, ta dinagdee taatuu, ta ilmii, ta rizqii. Tokkoo lamaa mi kaa muraanni waan keerii ta'e guutuu Rabbi si haa kennu. Ta ati yaadde yoona xiqqoodha, Rabbi waan hasanaa ta'e guutuu Rabbi isinii haa kennu, kullima keessanii Rabbi haa kennu. Tokkoffaa Rabbi iimaana ofii sii haa kennu, taqwaa ofii Rabbi sii haa kennu, nama sodaa Rabbii qabu homaa hin dhiban. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Kabajamaan namaa, ulfaataan namaa nama sodaa kiyya qabu ja'a Rabbi. Rabbiin sodaannaan wanni marti tole si jetti, wanni marti si jala deemti, agartee abbaa keetille Rabbi haa araaramu. Kulli warra agartanii daara aakiraa jiru, ganda qabrii jiru. Ka dhiiraa, ka dubartii, ka aalimaa, ka du'aataa, ka hiriyyaa. Ee ummaa teenna agartee ta Madiinaa sababaa isii namni kun guutuun asitti walitti qabamee hangafsee Rabbiin itti haa araaramu. Ka dhiiraa ka dubartii Rabbi itti haa araaramu. Namni ganda sana agartanii namni hin jirre hin jiru bara. Wallaahi akkasi, kuun haadha haadhachii qaba, kuun abbaa, kuun obboleessa, kuun haadha warraati, kuun abbaa warraati, kuun saahiba sadiiqa achii qaba agartanii. Kulli isaaniiti Rabbiin haa araaramu. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين وشهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالثلج والماء والبرد. Kadhatuu fi qabna. Haadhaa fi abbaa kee agartee islaama guutuu kadhatuu fi qabda. Warra ganda san jiru agartee nama meeqa achi jira, aalima meeqa dhabame, du'aata meeqa dhabame, dubartii meeqa dhabame, dubartii meeqa tanuu beeknu markaza kanarra, imoo kanarra, intala meeqa dhabame, gurbaa meeqa dhabame, shabaaba meeqa dhabame, aalima meeqa dhabame agartanii, kulla yawmin huwa fi sha'an. Rabbiin kenna kullii guyyaa hojii isaa ni oofata. Huwa alladhi adhaka wa abkaa, huwa alladhi amaata wa ahya. Rabbiin isa kaan kofalchiisu, isa kaan boochisu. Kanaaf agartanii muraada keessa Rabbiin isinii haa gahu. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Kheyrii duniyaa akiraa walitti Rabbi isinii haa qabu. Abboo warra iimaana deeffate, ka rizqii deeffatu, ka habilee deeffatu. Tokkuma tokko muraada keessa Rabbi isinii haa gahu. Ta isin yaaddanii mi ta isin hin yaadinillee Rabbiin isinii haa kennu. Ol bahaa namni waaman kun ustaazonni jala kana agartanii ol bahaa, baarakallaahu fiikum. Ta isin yaaddanii mi jama'aa keenna ta isin yaadinillee Rabbi isinii haa kennu. Muraada kee Rabbi sii haa gahu. Tokko tokko Rabbi ol isin haa fuudhu. Warra bultii ijaaratuuf ta'u kan hin ijaaratin Rabbi isinitti haa ijaaru. Bultii halaalaa Rabbi isinitti haa ijaaru. Intala ama Rabbitti amante Rabbi isinitti haa fuudhu. Intala iimaana qabdu raadiyaa saalihaa Rabbi isinitti haa fuudhu. Ta Qur'aanni Rabbii keennaa dubbatee, asaa rabbuhu in xallaqa kunna an yubdilahu azwaajan jedhe. Khayran minkunna muslimaatiin ta jedhe san, muslimaatiin mu'minaatiin akkatti Rabbi dubartii Rabbitti agartee amante faarse. Qaanitaatiin ta Rabbiin tole jedhe. Muslimaatiin jechuun ta Rabbiin masakamtuu taate. Caabidaatiin ka Rabbiin gabbartu. Saa'ihaat haraama irraa ka tiifamtuu taate jechaa bara Rabbi haraama irraa nu haa tiisu. Haraama zinaa Rabbi irraa nu haa tiisu. Tayyibaatii wa abkaara akka Rabbi dubartii agartee faarse akkana dubbate. Dubartoota akkasii Rabbi isin haa taasisu. Kan akka Aayishaa Rabbi isin haa godhu. Fakkaattuu isii Rabbi isin haa taasisu. Warra agartanii Aayishaa, Khadiijaa, Ummi Kulsum, Hafsaa fa'a wajjin ka'u Rabbi isin haa taasisu. Arba'u nisaa'il aalamiin, afdalu nisaa'il aalamiinaa wajjin Rabbi isin haa kaasu. Irra caaltuu dubartoota addunyaa jedhamtee dubartii beekamtu nama afur. Aasiyaa jaartii Fir'awna nama mujrima sanirraa Rabbiin kenna agartanii isii baase kunno. Rabbiin kenna du'a irraa jiraa baase, jira irraa du'aa baase. Haadha Iisaa fa'a, Maryamaa fa'a wajjin Rabbi isin haa kaasu. Khadiijaa fa'a wajjin Rabbi isin haa kaasu. Faaximaa Rasuula kennaa fa'a wajjin Rabbi isin haa kaasu. Galmeen keessan agartanii haa laallamu bi'idhnillaahi kariim. Rabbi ol isin haa fuudhu. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Warri agartee biyya ambaa jirtu waggaa 20 dalayde, waggaa 10 oli dalayde, diinagdee wali sii qabamuu didde. Idni Rabbiitiin duniyaa barakaa qabdu, diinagdee barakaa qabdu Rabbi isinii haa kennu. Duniyaadhuma hin qabne Rabbi isinii haa kennu. Duniyaa yoo sadaqattellee, yoo nyaachifte rakkataa, yoo nyaachiftee obaaftellee. Duniyaadhuma hin qabne Rabbi si haa kennu. Duniyaan barakaa qabaatuun bara ibaadarraa si shaagaluu dhabu, salaatarraa si shaagaluu dhabu, bakka keerii si dhoogguu dhabu. Malee zaahira akkatti bal'attee agartee qabeenya akka gaarii qabaatuu bichaa miti. Alaamaan diinagdeen tee barakaa qabaatu duniyaa tee saniin kheyrii dalagu, madaarisaan gargaaru, masajidaan gargaaru, ulamaa'aan du'aataan gargaaru. Amma achi jirtanii agartanii ijoolleen kenna. Ulamaa'ii biyya keessa namni gargaaru isinii kaaniin motora bittanii kaaniin makiinaa bittanii wallaahi. Waan ajaa'ibaati kasiiyyuu hin tanii atuu ka mana arabaa keessa deemtee rakkattee tumamtee cinqamtee arrabsamtee jedhaa jirtu. Akkatti islaamummaa bira dhaabattanii Rabbi ol isin haa fuudhu. Muraada keessa Rabbiin isinii haa gahu. Rakkataa Rabbi rakkoo nu haa baasu. Beelaa Rabbi beela nu haa baasu. Daaraa Rabbiin nu haa uffisu. Islaamummaa teenna Rabbi haa tumsu. Zaalimtoota Rabbi nurraa haa qabu. Zaalima isin miidhu ka isin nyaatu ka isinitti babaasu. Rabbi isinirraa haa deebisu. Kullii waan zaalima jedhamee Rabbi nurraa haa deebisu. Zaalima diinatti ka diinagdee kennatti mala baasu. Kulli isaanii Rabbi nurraa haa deebisu. Warra keessaa qajeelmaamee Rabbi haa qajeelchu. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين غانمين يا حي يا قيوم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بجدا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. أمة إسرائيل، أمة يهودا ربي نسيها قبل، أمة أغرتني غزة فلسطين سوريا، أمة إسلام ربي جرها رابطو كل كيسني مراد ربي هادو warri agartanii barreessee ka sagalee qabu ka quraana tuna dhiiba jedhe kulli keessanii tokko tokkoon quraana agartanii Rabbii isinii haa laaffisu. Ee quraana akkuma ustaanni ganama kan irraa haasan quraanni laafa asitti laafnaan sitti laafa agarti. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Quraana kana agartanii laafifna jedha Rabbiin namni isaan gorfamu jira jedha. Quraanni nama hin dhibu agartee amma amma harkatti fuudhu. Amma amma harki dheebuu isaa baay'isinaa Rabbi sii laafisa agartanii. Namni quraana qada ka quraanni itti jajjabaatu ajrii lama qaba jedha Rasuulli kenna alayhi salaatu wasalaam. Ajrii waan quraanni kun osoo si dhibu amma amma harka fuutee qaraatu sawaaba guddaa argatta. Hin hifatin agarte. Waggaa 5 6tti maa hin buufne hifattuu hin qabdu. Kalaama Rabbii guddaati waggaa feete yoo qaraate eega feete yoo turte dhawaatuma agartee qaraatuun sawaabni isaa sii dabalama ajrii guddaa qaba. Akkasitti muraada keessa Rabbii isinii haa ga'u. Tokko tokko Rabbi ol isin haa fuudhu. Warra bultii ijaarratuuf tahullee ka waan ijaarratuun dhabe ka agartee intaluma Rabbitti amantee iyyuu dhabe agarte akka ishee ibsaa kan baane abboo maa fuutee maan fuune jennaan nama wayii gaafannaan agarte intaluma agartanii raadiyaa agartee harkuma na qabattee gara jannataa naan deemtu dhabe jedhe. Hedduun namaa agartanii kaan sodaatee taa'u jira bara amma. Kunoo gariin isaa agartee warra fuudhee asii wal xuruuru warra wal fixu warra wal hiiku warra qur'aana irraa hin beekne ka hadiisa irraa hin beekne kana laalee namni hedduun fuudhumaa sodaannee taa'utti jira agartan. Tazawwajul wuluudal wuduud.